Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan gooftaa Yesuus Kiristoos ijoollee Waaqayyoo hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Waaqayyoo inni guddaan, inni jaallatamaa, inni dhala namaa, ilmaan namaa jaallatu immoo yeroo kana anaaf isiniif laateera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosii yeroo namaa laataa, iddoos namaa laata. Gooftaan Yesuus gisee gara keenya dhufe, gara keessan dhufe, gara jireenyaatti nu waamuudhaaf dhufe. Jireenyi Yesuus galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Jireenyi Yesuus Kiristoos keessatti argama. Warri Yesuus Kiristoosin argatan maal argataniiru? Jireenya argataniiru. Kanaaf warri jireenya argattan baga gammaddanii Yesuus Kiristoosin warri qabdan, warri isaa wajjin walii galtan keessumatti bara kana bara namni yaada Waaqayyoo keessatti hin ta'in yaada mataa isaan fiigu keessatti Yesuus Kiristoos yaadaan qabee gara abbaa isaatiitti, gara dhugaa isaatiitti nu waameeti jira. Isin waamee jira. Sagalee jaalalaanii nu waamee, sagalee marartoodhaan nu waamee. Waaqayyo gaariidha. Anaaf isinii fi yeroo hundumaa akeeka gaarii qaba Waaqayyo. Akka namaa miti Waaqayyo. Akeeka karoora guddaa anaaf isinitti qaba. Maqaa keenyaan nu waamee, seenaa keessan beekaa, mana keessan beekaa. Wanti Waaqayyo waa'ee keessan hin beekne tokkollee hin jiru jechuudha. Waaqayyo gartee keenyaadha jechuudha. Karooraaf kaayyoo nutti qabu immoo Waaqayyo gaariidha. Wanta gaarii ta'eef, yaada gaarii ta'ee anaaf isiniif qaba. Waaqayyo yaada gaarii isiniif qaba. Gooftaan inni si waamee jechuudha. Amanamaadha. Kanaaf Waaqayyo kana waaqeffachuu qabna jechuudha. Galateeffachuus qabna jechuudha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Hin waaqeffatama jechuudha Waaqayyo. Kottaa waaqessinaa Waaqayyooni. Kottaa waaqessinaa Waaqayyooni. Teessoorra isaa jiru gaara olii. Haa ulfaatu gooftaan har'a boorii. Haa ulfaatu Yesuus har'as booriis. Kottaa waaqessinaa Waaqayyooni. Kottaa waaqessinaa Waaqayyooni. Teessoorra isaa jiru gaara olii. Haa ulfaatu gooftaan har'a boorii. Haa ulfaatu Yesuus har'a boorii. Haa ulfaatu gooftaan har'a boorii. Kottaa waaqessinaa Waaqayyooni. Kottaa waaqessinaa Waaqayyooni. Teessoorra isaa jiru gaara olii. Haa ulfaatu gooftaan har'a boorii. Haa ulfaatu Yesuus har'as booriis. Waaqayyoon hin waaqeffanna. Hin waaqeffatama Waaqayyo. Galanni isaaf haa ta'u. Namoonni dhaloonni bara kanaa amma attamitti jira? Yeroo namni walii isaa waaqeffatu, yeroo namni ofii isaa waaqeffatu, yeroo namni haala waaqessu, yeroo namni wanta mataa isaatti sammuu isaatti ulfaate waaqeffatu. Waaqayyoon waaqeffachuun hundumaa caala. Ijoollee Waaqayyoo tusi Waaqayyoo waaqeffattanii inni waaqa isin irratti ta'u hundumti isaa waaqa isin irratti ta'u barbaade rakkina ta'uu, dhukkuba ta'uu, haalumti isin keessa jirtan jechuudha. Kufee caccaba. Maal gochaa jirtanii tusi Waaqayyoo waaqeffattanii. Waaqayyo ulfina yoo laattan, Waaqayyoof yoo iddoo qabaattan, mana keessan keessatti, jireenya keessan keessatti Waaqayyo yoo iddoo qabate, waan hundumaa yoo Waaqayyo qabate, golee mana keessanii yoo Waaqayyo qabate, jireenya keessan keessa yoo Waaqayyo qabate, wanti gara biraan iddoon qabu. Iddoon hin jiru jedha Waaqayyo ol galee jechuudha. Mana keessan keessa, gaa'ila keessan keessa, jireenya keessan keessa Waaqayyo yoo iddoo qabate, yoo Waaqayyoof yeroo laattan, yoo Waaqayyoof iddoo laattan, iddoo olaanaa Waaqayyoof yoo laattan, wanti isin irratti olaantummaa fudhachuu barbaadu iddoon qabu. Yeroo isin qabu. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo waaqeffadhaa. Yeroo hundumaa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kana yeroo dhufe, namni hundumtiyyuu jechuudha isa akka hordofu, isa duukaa akka bu'u, duukaa buutuu isaa akka ta'u. Namni hundumtuu Waaqayyo wajjiniin akka inni walitti araaramu karaa araaraa, waaqa araaraati Yesuus. Jaarsa araaraati Yesuus.
namootii fi dhalooti amma bara kana keessa jira nama walitti araarsuurra nama wal lolchiisuudhaaf karoora qaba. Yesus Kiristoos garuu waggaa 2000 dura maal godhu dhufe beektusin namaa fi Waaqayyo abbaa walitti araarsuu dhufe. Kanaaf nama wajjiniin illee araara kan barbaadanii dhabdanii nama namoota wajjin walitti araarsuu dhabdanii ajaa'iba Waaqayyo ilmi Waaqayyo araarsaadha. Eenyu wajjin nama duwwaa wajjin miti. Waaqayyo wajjin walitti araarsa. Namni Waaqayyo wajjin walitti araarame immoo namoota wajjin walitti araaramuudhaaf badaa rakkina hin qabu. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Eebbifamaa Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo dhugaadha. Kanaaf yeroo kana iddoo kana nu laatee Waaqayyo haa eebbifamu. ይህን ሰዓትና ጊዜ የሰጠን ጌታ ስሙ ይባረክ። ቅዱሳን በሙሉ ሰላም ለእናንተ ይሁን። እግዚአብሔር መልካም ነው። እንደ እግዚአብሔር አለ ደግሞ ማንም የለም። ዋቀዮ ጋር ያጁሌ ዋቀዮ ከነከ ዋቀዮ ኤኝም ትለንጅሩ መቃንሳ ይብፈሙ ዋቀዩን ገለቴፈዳ ዋቀዩን ዋቀፈዳ እግዚአብሔርን አምልኩ፣ አመስግኑ። እግዚአብሔርን አመስግኑ። በእውነት እግዚአብሔርን አምልኩት። በቤታቸው እግዚአብሔር ይመለክ። በቤታቸው እግዚአብሔር የእግዚአብሔር ከፍታ ብቻ ይታይ። ዝናው ሁሉ ነገሩ በቤታቸው መውጣት ያለበት የእግዚአብሔር ዝና ብቻ ይሁን። የእግዚአብሔር ታላቅነት ብቻ ይሁን። ቤከምቲ ዋቀዮ ደንዴቲ ዋቀዮ ማነ ኬሳን ኬሳ ኬሲረኛ ከኛ ኬሳን ኬሳቲ ሀቤከም ዋቀዮ ጉዳዳ ዋንተ ተይ ዋቀዮ ኡጋዳስ ዋንተ ተይ ዋቀዮ ገና ገንቱ ሚቲ ኡጋሳ ደባቹራፍ ዋቀዮ ገናስ ሚቲ ገንቱስ ሚቲ ከለኒ ዋቀዮ ፈተው እግዚአብሔር ያድናል ደሞ ይታደጋል እና ዋቀዮን ፈይሳ nama baraara barahamaa keessatti yeroo amaa keessatti waaqayyoon waaqeffachuudha. Dhaabbadhaa waaqayyoon ilaala. Museen akkas jedhe saba Israa'eliitiin dhaabbadhaa jedhe. Dhaabbadhaa namoota attamiin dhaabbadhaa jedhe beektusin loltuun duubaan fuulduraan galaana jira. Dhaabbadhaa jedhe. Waaqayyoon waaqeffachuu keessa dur maal gochuutu irra jiraata? Namni tokko dhaabbachuu qaba jechuudha. Dhaabbachuu qaba. Amantiisaa keessatti dhaabbachuu qaba. Haala ta'u qilleensa wal'a'u wanta ta'u keessatti jechuudha dhaabbatee waaqayyoon eeguu qaba namni. Dhaabbadhaa jedhe. ቁሙ እግዚአብሔርን እዩ። የእግዚአብሔር ኃይል የማዳኑን ኃይል ያድናል። እግዚአብሔር ይታደጋል። እግዚአብሔር የተለያየ ነገር ሲናገር ጠላት ሰይጣን በብዙ ምክር የራሱ ዝክር በእናንተ ላይ ብል እግዚአብሔር ግን እናንተን ለማዳን ተነስተዋል። ለምን ሲባል መቼ መሰላችሁ? ከ2000 ዓመት በፊት ኢየሱስ ክርስቶስ ልጁን ሰጥቶ ነው እኛን ለማዳን የመጣ። ዛሬ ገና ለመነሳት አይደለም። ዛሬ አንተን ለማዳን ዛሬ አንቺን ለማዳን አይደለም። ገና ለገና ኢየሱስ ክርስቶስ ከ2000 ዓመት በፊት አንተን ለማዳን መጥተዋል። አንቺን ለማዳን መጥተዋል። እኔን ለማዳን መጥተዋል። ኢየሱስ ክርስቶስ ወጋ ኩማ ለማድረ ቹራ ነሞታ ዳሎታ ፈይሱራ አልፈ ጅራ ቹራ ገና ሚቲም ገና ገሮርሳ ጅራ ሚቲም ዋቀዩ ጋሪድ ዱጋዳ ኑ ፈይሱዳፍ ዋቀዩ ድርሴ ያዳን ኑ ቀቤ ድርሴ ያዳን ሲቀበ ቦሌሰ ኮቦሌቲኮ ከናፍ የሮ ከነመሰኑ ላቴ ዋቀዩን ገለቴፈቻ ዱቢ ዋቀዩ ጉያ ሀራሞ ወሊን ይላል ቦሎተኮ ዛሬ እግዚአብሔር ቃል እናየዋለን። ይህንን ጊዜ ሰዓት የሰጠን ጌታ ስሙ የተባረከ ይሁን። ዋቀዩ ስትድበታ ዋቀዩ ስትድበታ እግዚአብሔር ለእናንተ ይናገራል፣ ለአንተ ይናገራል። እግዚአብሔር እንዴት አድርጎ ወደ አንተ እንደሚመጣ ወደ አንቺ እንደሚመጣ በምን በኩል አንተም ታውቃለህ፣ አንቺም ታውቃለህ። እግዚአብሔር ወደ አንቺ ይመጣል። እግዚአብሔር ወደ አንተ ይመጣል። እግዚአብሔር ወደ እኔ ይመጣል። እግዚአብሔር ወደ እናንተ ይመጣል። ዋቀዮ ገረ ኬሰን ዱፋ ኦቦሌሰ ኮቦሌቲኮ ዋቀዮ አከሚን ገረ ኬከ ዱፉ አቱ ቤት አከሚን ከራ ከሚን አከኒ ዱፉ ሰከሚን ረተከት ዋቀዮን በርባዳ ጅርቱ ዋቀዮ ሲቤካ አትስ ቤታ ከለኒ ዋቀዮ ትፈታው እናንተን ታውቃላችሁ። እግዚአብሔርም እናንተን ያውቃል። የእናንተን አየንዳ እግዚአብሔር ያውቃል። ካንተ የበለጠ ካንቺ የበለጠ ያንተ አየንዳ ያንቺ አየንዳ በእግዚአብሔር እጅ ነው ያለ። በቃ
ይህን ማወቅ አለብን። በመጀመሪያ ጊዜ እግዚአብሔር እኔን እንደሚያውቅ እናንተን እንደሚያውቅ በስማችን ነው የሚያውቀው እግዚአብሔር። ሁሉ ነገራችን እግዚአብሔር ያውቃል። ምንም እንግዳ ነገር የለም በእግዚአብሔር ፊት ማለት ነው። እግዚአብሔር አንድ ጊዜ ተናገር ያለ እኔም ይህንን ብቻ ሰማው አለ። ምንድን ነው ሲባል ኃይሌ እግዚአብሔር ነው አለ። waaqayyo al tokko dubbatee jedhe anis kanumaan dhaga'ee jedhe inni jedhe humni kan waaqayyooti. Galanni kan waaqayyooti ijoollee. Waaqayyoon isa gargaaru inni na gargaaru amanamaadha. Kanaaf isa waaqeffachuu maqabnan isiniin jedhe. Isa waaqeffadhaa አምልኩት እግዚአብሔርን። እያመለካችሁ ያርቆ ይወርቃል። እያመለካችሁ ድንጋዩ ውሃ ያፈልቃል። እያመለካችሁ በእውነት ከፍ ያለ ነገር ዝቅ ይላል። እያመለካችሁ ከውስጣቸው በሽታ ይጠፋል። አንድ ጊዜ ምን ተደረገ መሰላችሁ? ምን እግዚአብሔር ክብር ታቦቱ ጎን ላይ አምጥቶ ምን አስቀመጡት? በቃ ፉክክር እና ዳጎን አስቀመጡት ማለት ነው። ከእግዚአብሔር ክብር ጋር ለማስተካከል ማለት ነው። ከታቦቱ ጎን አስቀመጡት። ወገኖቼ የሚገርማችሁ ማለት ነው ዳጎን ምን ሆነ? ወደቀ። በእግዚአብሔር ክብር ጎን ላይ መቀመጥ አይችልም። የእናንተ ዓላማ የእግዚአብሔር ዓላማ በእናንተ ላይ ያለው ነገር ላይ ማለት ነው ሰይጣን ያስቀመጠ ማንኛው የተበተበ ትብታ በእናንተ ላይ አይሰራ፣ ይወርቃል። እያመለካችሁ ይወርቃል። ዳጎን ወርቆ አደረ። እንደገና ቀና አድርጎ ነጌብስ እንደገና እጁ አካሉ ተቆራርጦ ወርቆ አገኙት። ወርቆ ሰገደለት ለሱ። እነሱ አላወቁትም። ሰገደለት። እነሱ የሚያመልኩት ማለት ነው ጣዖት ማለት ነው እራሱ ዳጎን ማለት ነው። ለታቦቱ ወርቆ አደረ። አያችሁ፣ እግዚአብሔር ተዋጊ ነው። ብቻውን ነው እግዚአብሔር የሚዋጋ። እዛ ጋር ማንም እኮ አልነበረም። እራሳቸው ነው አስቀመጡት ጎን ለጎን። የእግዚአብሔር ክብር በእናንተ ላይ ያለ እግዚአብሔር ክብር ጎን ማለት ነው። ዳጎን ሊቀመጥ አይችልም። አሁንም ቢሆን ወደፊት ማለት ነው። ዳጎኒን ፊ የሮሰነተቹራ ዳጎኒ ፊ ሳንዱቃ ከኩ ወልዱካ ወልቡኬ ፊደኒ ካኒ እና እኖ ገልገላ ማልጤ ቡለ ቤቱሲ ኩፌፍ ሰገዴፊ ቡሌቹ ኦልቀበኒቲ ማልኩ ኩፌ ቡሌራን ኢሳኒን ሰገዴፊ ቡሌ በር እናንትዮ ኦልቀበኒ ካን አርከሳቱራ ጨጨቴ ኩኩፌ ኢራ ጨጨቤ በቃ እና wanti isin bukkee dhaabatu yoo jiraate wanti akka daagoon ulfinni waaqayyoo karoorri waaqayyoo ayyaanni waaqayyoo araarri waaqayyoo inni isiniif kenname jechuudha. Ituu isin keessa jiru ituu isin bukkee jiru wanti isin bukkee dhaabbatee isiniin xiiqeffatu yoo jiraate isin soofuudhaaf isin joorsuudhaaf isinitti kan naanna'u yoo jiraate kufee bula. Ameen. Kufee bula. Kufee bulatu ganama kaatee kufuusaa argita. ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ ከናፊ ዋቀዩን ዋቀፈቹ ዋቀፈቹ ከሳ ማልቶታ አቤቱሲን ዳጎን ኩፌ ቡላ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ እያመለክ እግዚአብሔርን እያመለክን ያለ ማለት ነው። እግዚአብሔር ይመለካል። ዳጎን ወርቆ ያድራል፣ ተደፍቶ ያድራል። ሃሌሉያ! ኢየሱስ ጎፍታ ሰገሌ ዋቀዮዳ አራካን ይላሎቹራ ወንጌላ ሉቃስ በቆና አፉር ሶዶሚ ተቆጣ አንገ ሶዶሚ ፎርባት ይላላችሁ። የሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 4 31 እስከ 37 እናየዋለን። እግዚአብሔር መልካም ነው። እግዚአብሔር ኃያል ነው። እግዚአብሔር አባት ነው። ዋቀዮ ጉዳዳ ዋቀዮ አባዳ ዋቀዮ ሰገሌ ከና ኑቲ ዱበታ እስከነ ኪያስ በርሲሳ ነበርሲሳ በዚህ ቃል ውስጥ እግዚአብሔር ይናገራል። ቃሉን አነባለሁ። ዱቢ ዋቀዮ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ይቲን ዱብሳ አከሲዳ ኤርገሲ ኢየሱስ ብየ ገሊላ ኬሰ ገራ መንደራ ቅፍርናሆም jedhamu tokkotti gadi bu'e. Guyyaa sanbataatti namoota barsiisaa ture. Waan inni dubbate aboodhaan waan tureef barsiisotni garaa isaanii rukute. Barsiisotaatiin garaa isaanii rukutame. Kunoo namni hafuura hamaadhaan qabame tokko mana sagadaa keessa ture. Inni
sagalee guddaadhaan iyyee sagalee guddaadhaan caraanee iyyee yaa Yesuus nama Naazreeti dhimma keenya keessa maaltu si buuse silaa nu balleessuu yaaddee dhufte anoo eenyu akka ati taate beeka yaa qulqulluu Waaqayyo jedhe. Yesuus immoo gab jedhe keessaa ba'i jedhe. Afurri hamaan ifate. Afura hamaa ifate. Yommus afurri hamaan sun nama gidduutti namicha kuffisee waan tokkollee utuu isaa hin miidhin keessaa ba'e. Kanarratti isaan hundinuu naanii dinqisiifatan. Maal dubbiin akkasii afurota hamoonnis aboodha humnaan abboo isaaniin abboomu waliin jedhan. Hundi isaanii naanii isa iddoo jiru hundumatti dhaga'ame. Maal dubbiin akkasii afuroti hamooti aboodha humnaan abbooma isaanis hin abboomu waliin jedhan. Oduunis naanna'aa sana iddoo jiru hundumatti dhaga'ame jedha dubbii Waaqayyo. Waaw! Haleluuyaa! Dubbiin dhaga'amu Yesuus keessa jira yaa ijoollee Waaqayyo. Mee Waaqayyo sagalee kana akka nu dubbatuuf walumaan kadhanna. Gooftaa jiraataa Waaqa karaaraa si haa galatu. Dubbii sagalee keetii isa yommuu roobu akka bokkaa roobee lafa gogaa keessaallee biqilchuu danda'u jireenya namaa isa gogee illee haaressuu danda'u. Amma maqaa Yesuusiin anaaf obboloota kootti dubbadhu. Dubbii keessa qulqulluu kana nurratti roobsi. Hafuura qulqulluu dabarfadhu. Dubbiin kee gooftaa hafuura qulqulluudhaan hafuura qulqulluutu barreesse dubbii kee. Inni barreesse barreessaan dhufee amma dubbii kana anaaf dhaloota anaaf namoota akka barsiisuuf hafuura qulqulluu amma sagantii kana keessatti afeereera. Jireenya koo keessatti jireenya obboloota kootii keessatti hojii kee hojjedhu. Humna hafuura hamaa humna hafuura xuraa'aa maqaa Yesuusiin fagoorraa dhiyoorraa sagalee keessa guddaadhaan lafa haadha'u. Sagalee keessa guddaadhaan dhaamee sagalee guddaadhaan iyyee lafa haadha'u. Haleluuyaa! Seexanni lafa haadha'u. Iddoo addaa garaa keessaa sammuu namaa keessaa hafuura namaa keessaa fayyaa namaarraa biizinasii namaarraa biyyarraa sabarraa waldaarraa maqaa Yesuus nama Naazreetiin lafa haadha'u. Tajaajila kanarraa lafa haadha'u. Naannoo kanarraa lafa haadha'u. Qilleensa kanarraa lafa haadha'u. Maqaa Yesuusiin biyyarraa lafa haadha'u. Karoora dhaloota namootarraa lafa haadha'u. Fayyaa namaarraa lafa haadha'u. Sagaleen kee humnaaf surraan adarbu. በኃይል በስልጣን ኃይላትና ስልጣናት ይውደቁ። ባንተ ክብር ባንተ ቃል የወደቁ ይሁን። ስልጣናቸው ይደምሰስ፣ ኃይላቸው ይገርሰስ፣ ክብሪ ይገለጥ። በኃይል በስልጣን እግዚአብሔር መንፈስ ቃሊን ይዜ ይለፍ አስተምረን ኑ በርሲሲ ሰገሌን ኬ አና ኬሳ ቦሎቶኮ ኬሳ ኢዶ ቀበቱ ዋን መንተት ይጀዳቱ አንተ ፈለክ የወደቅ የልቤ ፈቃድን ብቻ ጌታ መንፈስ አንተ ፈጽም። የምታደርገው ሁሉ ደግሞ ለክብር ያድርገው። ወንተ ጎቱን ዶሳልፍ ነኬቲፍ ጎድ መቃ ኢየሱስ ክርስቶሲቲን አነና መደድ አብዱ ገርቤቲ ኬሞ ገርጋር አፋንኮ ጀቸኮ ሁንዱምሳ አፉረ ኬ ኬሰቲ መቃ ኢየሱስ ክርስቶሲቲን አፉረ ኬቲን ከንቀበሜ ከንቀቀበተሜ አቶ ፍኒኬ አሙላቱ ፈይሱንኬ ሆጂንኬ ሀዲንቂንኬ inni nama dinqisiifachiisu inni hojii hojjetu afurri kee duwwaan surraaf simboon adeddeebu finni kee mul'atu gooftaa si haa galatu. Ameen. Ijoollee Waaqayyoo warri galtanii dubbii kana dhaggeeffachuuf seentanii jirtanii guddaa isaas Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo immoo sagalee isaa keessaan isinitti dubbataa eebbifamtanii baatu. Waaqayyo guddaadha.
Maali akkas jedha dubbii waaqayyoodha. Ergasii Yesuus biyya Galiilaa keessa gara mandara Qifirnaahom tokkotti gadi bu'ee jedha. Guyyaa Sanbataattis namoota barsiisaa ture jechuudha. Waan inni dubbate, waan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mana sagadaatti gooftaan keenya Yesuus eenyu wajjin deemaa? Barsiisota warra barsiifate barattoota isaa fudhatee adeema jechuudha. Kophaa isaa miti Yesuus. Asitti iddoo kanatti yoo argine eenyu wajjin deemaa? Barattoota isaa wajjin deema jechuudha. Warra waamee qurxummii qabduu fa'aa warra turanii warra akka Phexros fa'aa jechuudha. Kiyyoo isaanii lafa keessisee waame. Ijoolleen Zabdiyoos immoo kiyyoo isaanii sirreeffachaa turanii kottaa jedhee waame. Abbaa isaanii dhiisanii warra achi keessa jirus dhiisanii duukaa bu'an jechuudha. Waan baay'ee sinni bu'u jarri kun warri isa duukaa bu'an kun isa duukaa jiru jechuudha kana keessatti. Gooftaan Yesuus maal godhe? Lakkoofsa 31 irratti. Boqonnaa 4 Wangeela Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa 31 irratti maal jedhaa? Ergasii Yesuus biyya Galiilaa keessa gara mandara Qifirnaahom jedhamu tokkotti gadi bu'e. Guyyaa Sanbataattis namoota barsiisa ture jedha. Mana qulqullummaatti ol galee maal godhe? Namoota barsiisa ture. Egaa 32 irratti maaltu ta'e? Waan inni dubbatee aboodhaan waan tureef barsiisa isaa garaa isaanii rukute. Barsiisa isaatiin maaltu godhame? Garaan jaraa in rukutame. Garaan namootaa in rukutame. Warra achi keessa jiran barsiisa isaatiin maal ta'e? Garaan isaanii in rukutame jechuudha. Barsiisa maaliiti? Barsiisa gooftaa Yesuusii. Dubbii gooftaa Yesuusiitiin maaliin garaan isaanii in rukutame? Aboo garaan kee dubbii waaqayyoon haa rukutamu. Dubbii waaqayyo garaa kee haa rukutu. Dubbii waaqayyo garaa keessan haa rukutu ijoollee waaqayyo. Gooftaan keenya Yesuusitu ni barsiisaa jiru maaltu ta'e beektu? Dubbii inni dubbatuutiyyuu garaa jaraa rukute. Kunoo jedha lakkoofsa 33 irratti. Kunoo namni hafuura hamaadhaanii qabame tokko immoo mana sagadaa isaanii keessa turedha. Inni sagalee guddaadhaan caraanee iyye. Nama hafuura hamaa qabame keessa ture waldaa isaanii keessa ture. Mana qulqullummaa sana keessa jechuudha. Iddoo gooftaan keenya Yesuus galee barsiisaa jiru keessa ture jechuudha. Nama akkamiiti? Nama hafuura hamaan qabamee jiru. Nama rakkoo keessa ture. Nama hafuura hamaani rakkisu tokko eessa ture? Mana qulqullummaa sana keessa ture. Gooftaan keenya Yesuus maal godhee? Barsiisaa jira jechuudha. Gartaniittu sagalee waaqayyo dubbataa jira jechuudha. Ituma gooftaan Yesuus sagalee waaqayyo dubbataa jiru, ituma inni barsiisaa jiru jechuudha. Hafuurri hamaanii namicha keessa iyyuu jalqabe. Dubbii Yesuus taa'ee dhaga'uu hin dandeenye seexanni. Yeroo barsiisonni seeraadhaa barsiisan iyyeen beeku seexanni kun. Callumadee taa'aa ture jechuudha. Guyyaama tokkoof waa jedhee hin beeku. Waas dubbatee hin beeku. Natti toleeraa natti hin tolle jedhee hin beeku. Garuu kara biraadhaa yeroo laallu itti toleetiyyuu achi keessa taa'aa ture jechuudha. Gooftaan Yesuus amma achi keessa seenatti hafuurri sanaan mijataa ture jechuudha. Ilaa ijoollee waan tokko jira. Amma gooftaan Yesuus gara jireenya keessanii hin dhufnetti. Amma gooftaan Yesuus gara keessa keessanii gara namummaa keessanii hin dhufnetti. Humna hafuura hamaatti tola jireenyi keessan. Hin mijataaf jechuudha. Hafuurri hamaa iddoo taa'umsaa qaba teessoo qabaa jechuudha. Yesuus gara keessan, Yesuus keessa keessan, Yesuus mana keessan erga seenee jalqabee garuu humni hafuura hamaadhaa teessoo dhabe. Waaqayyoon galateeffadha. Mana keessanii seexanni teessoon qabu. Dhugaasaa dubbachuudha. Maaliif beektusin? Yesuustu mana kee galee. Obboleettii koo Yesuus mana kee galee seexanni teessoon qabu. Sagalee waaqayyoo dhaggeeffadhaa. Seexanni akkasitti kan inni barsiisu teessoo dhabu mana keessanii jireenya keessan keessaa yeroo isin sagalee waaqayyoo dhaggeeffattan. Gooftaan Yesuustu barsiise beektaa sagalee olma galee mana qulqullummaatti.
ገባ። ቤተ መቅደሱ ገባ ኢየሱስ። ሃሌሉያ። የዛሬን የዘመኑን ቤተ ክርስቲያን ክርስቶስ ገብቶ ካስተማረ ምንም የሚያስጨንቅ ነገር የሚያስቸግር ነገር ይወጣል። ኢየሱስ ጌታ ነው። ቤተ መቅደስ ገባ ኢየሱስ። ቅፍርናሆም በተባለበት እዛ ሄደ ኢየሱስ። ከዛ እሱ ብቻም አይደለም ቤተ መቅደስ ገባ። ሐዋርያትን ይዞ ማለት ነው ገባና ማስተማር ጀመረ። ሲያስተምሮ ትምህርቱ የሰዎቹን ልብ ነካ። አቦ ይነካል። ኢየሱስ ክርስቶስ ትምህርት የሰውን ልብ የሚነካ የክርስቶስ ትምህርት ብቻ ነው። የክርስቶስ ትምህርት የሰውን ልብ ይነካል። የነገስታትን ልብ ይነካል። በትንሹ ክርስቲያን ልታደርገኝ ነበረ አለ ጳውሎስን አንድ ጊዜ ማለት ነው። አግሪጳ የተባለ ንጉስ ማለት ነው። በትንሹ አለ በትንሹ በጥቂት ጊዜ ጢኖርዋት ክርስቲያና ነጎቴ ወልተደን ጳውሎስን ዱቢ ዋቀዮን አፋን ጳውሎስ ከሳበው እኒ ጳውሎስ ዱበቱ ማልጎደ ነምቻ አግሪጳ ነማ ጀረሙቲ ለቀለጴሳት ወይ ጢኖት ክርስቲያና ነጎቴ ወልተደን ክርስቲያና ከነማ ጎዶ ክርስቶስ የረገኛ ክርስቶስ እኒ ጳውሎስ ከሰገለ ማልጎደ በቱ ዱበቹ ጀልቀበ ቱማኒ ዱቢ ዋቀዮ ዱበቻ ጅሩትዩ ጢኖማት ክርስቲያና ነጎቴ ወልተ ጳውሎስ ሰደ በጥቂት በትንሹ ክርስቲያን አድርገኝ ነበር አለ። ክርስቲያን ከነማ ጎዶ ክርስቲያን የሚያደርግ ክርስቶስ ነው ወገኔ። ሰውን ክርስቲያን አያደርግም። አሁን ሰው ምንድነው ሲባል ክርስቲያን ነኝ ይላል። ክርስቲያን ማለት ክርስቶስ በልቡ ያለ ነው። ክርስቶስ ልቡ ሳይኖር ክርስቲያን መሆን ክርስቲያን ነኝ ማለት አይቻልም። ክርስቲያን ማለት ክርስቶስ የገባበት ልብ ማለት ነው። እኔ ክርስቲያን ነኝ ካለ ሰው ክርስቶስን ተከታይ የሆነ ማለት ነው። ከክርስቶስ ጋር የሚሄድ ክርስቶስን የሚመስል ማለት ነው። በክርስቶስ መንገድ የሚሄድ ማለት ነው። እሱ ማን ነው የሚባለው? ክርስቲያን ይባላል። ከራ ክርስቶስ ይረከንደም ክርስቶስ ይራከን በረት እኙ ጀረማ ክርስቲያን ጀረማ ክርስቲያን ጀቹን ክርስቶስ ይራደፈ ክርስቲያን ማለት ከክርስቶስ ነው የመጣ። ሰዎቹ ክርስቶስ በልባቸው ሳይኖር ክርስቲያን ነኝ ይላሉ። ክርስቶስን ያሳደዱ እኔ ክርስቲያን ነኝ ይላሉ። ማን ነው ክርስቶስን የሚያሳደድ? በነገራችን እዚህ ጋር ማለት ነው ሰውየው አንድ ሰውዬ ነበረ ቤተ መቅደስ ውስጥ እሱ ሲያስተምር የነበረ ማለት ነው። ከዛ በኋላ በታላቅ ድምጽ መጮህ ጀመረ። ለምንድን ነው የጮኸው ሰውየው? መንፈሱ የእግዚአብሔርን ቃል ቁጭ ብሎ መስማት አልቻለም። ለምን? እዛን ቀን ብቻ ነው እንደ የእግዚአብሔር ቃል ያስተማ እዛ የሰማ ሰውየው ማለት ነው እንዴ? ከዛ በፊት ማለት ነው የሚያስተምሩ እኮ ህግን የሚያስተምሩ የሙሴን ህግ የሚያስተምሩ እኮ ነበሩ። እና ፈሪሳውያን እኮ ያስተምራሉ ሌላ ቀን ማለት ነው። ልክ የዛን ቀን ሰንበትና የዛሬ ሰንበት ይለያል ወይ? ሰንበት ሰንበት ነው፣ ግን ትምህርቱ ይለያል ወገኔ። ትምህርቱ ይለያል። ቤተ መቅደሱ ቤተ መቅደስ ነው። የቤተ መቅደሱ ጌታ ሃሌሉያ። አቡ ቤተ መቅደስ የዘመኑ ቤተ መቅደስ ምንድን ነው መሰላችሁ? የአዲስ ኪዳን ቤተ መቅደስ ደግሞ ማለት ነው ልቢክ ነው። እሱ ገብቶ ሲያስተምር ሰይጣን ሊቀመጥ አይችልም። ሰይጣን እንኳን ማለት በትክክል የእግዚአብሔርን ቃል ከሰማችሁ፣ በትክክል የእግዚአብሔርን ቃል ካስተናገዳችሁ ሰይጣን እንኳን ውስጣቸው ቢኖር አይቀመጥም። በቃ ጭሶ ነው የሚወጣ። በተለያየ በላብ ሊሆን ይችላል፣ በተለያየ ብቻ እግዚአብሔር በፈቀደው በጥበቡ ያወጣዋል። መጮህ ብቻ አይደለም ማለት ነው። ሰውየው ግን በታላቅ ድምፅ ጮኸ። አንተን አውቀዋለሁ አለ። ማን እንደሆንክ አውቃለሁ አለ። ኢየሱስ የናዝሬቱ ኢየሱስ አንተ ቅዱስ እግዚአብሔር ልጅ ነህ አለ። ማን ነው? መንፈሱ ማለት ነው። በሰውየው ውስጥ የነበረ ማለት ነው በታላቅ ድምፅ። እና ምን አለ ኢየሱስ? ጸጥ ብለህ ውጣ አለ። ጫልጀዲት ባይ ጀደን ባይ ጫልጀዲት ጫል መሪጌሳ ባይ ጄኩምሰ ገረገራ ነው ምን ይባይ ኢቶም ሚድን ከሳ ባይ ጀራ ሳይጎዳ ወጣ ይላል። ቤቴኪን ሳይጎዳ፣ ሰፈሪን ሳይጎዳ፣ አገሪን ሳይጎዳ ኢየሱስ ከመጣ ኢየሱስ ከተናገረ መንፈስ ይወጣል። አዩ አሜን ሃሌሉያ።
ሃሌሉያ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታዳ በቃ እና እቱም ሚድን ኬሳ ባይ ጋፋ ኢየሱስ ዱዌ ድበቱ ሀቦዳን ገሌ ድበት ጎፍታን ኢየሱስ ማይኒ ቤቱ ሲኒ jireenyi kee maal beektaa mana Yesuus keessa jiraatu teessoo Yesuus keessa taa'uudhaati. Kanaaf wanti biraan wanti keessummaa ta'e tokko innaa jiraate mana kee keessa waldaa kee keessa ganda kee keessa gooftaan dhufee gaafa bisaa itti dubbatu taa'uu hin danda'u. Maaliif gooftaa Yesuus iddoo hundumaa buufachuu barbaada. Lafti kunumtiyyuu jechuudha. Lafti kuni ejjeta isaati. Samiin iddoo taa'umsa isaati. Irra taa'a jechuudha. Lafti muka inni irra ejjetudha jechuudha. Kanaaf iddoo gooftaan buufate iddoo gooftaan itti argamu hunduma isaa maali? Seexanni buufachuu seexanni taa'uu hin danda'u jechuudha. Asitti gaa namichi seexanni isa keessa ture maal godhe? Iniyyee jechuudha. Iniyyee. Uwweree jechuudha. Lah kunoo namni afuura amaadhaan qabame tokko mana sagadaa sana keessa ture jedha. Inni sagalee guddaadhaan caraanee iyye. Yaa Yesuus nama Naazreeti dhimma keenya keessa maaltu si buuse? Silaa nu balleessuu yaaddee dhufte. Anoo eenyu akkati taate beeka yaa qulqulluu Waaqayyoo jedhe. ማን እንደሆንክ ያውቀዋለሁ አለ መንፈሱ። ጋናኑ ምን አለ መሰላችሁ? በሰውዬው ውስጥ የነበረ ጋና ምን አለ መሰላችሁ? ማን እንደሆንክ ያውቀዋለሁ አለ። እኛን ልታጠፋ መጥተሃል። ኢየሱስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ ኢየሱስ የሰይጣንን ምሽግ ለማፍረስ መጥተዋል። ከሁለት ሺህ ዓመት በፊት ኢየሱስ ክርስቶስ ምን አደረገ መሰላችሁ? ተፈጸመ ሲል ምሽጉ ፈረሰ። ቤትኪ በገባ ጊዜ የሰይጣን ምሽግ ፈረሰ። የኃጢአት ምሽግ ፈረሰ። ድብቁ ሴራ ፈረሰ። ፓስኬሌቬንቶ ሃሌሉያ እና በቃ ከዛ ሰውዬ ውስጥ የነበረው ሰይጣን ጋነኑ መጮህ ጀመረ። ለምን ሲባል የኢየሱስን ትምህርት መሸከም አልቻለም። ቁጭ ብሎ መስማት አልቻለም። ማስተናገድ አልቻለም። ለምን ሲባል ኢየሱስ በምንድን ነው የሚያሰበው? ስልጣን ኃይል። ኢየሱስ ክርስቶስ ምን አመጣ መሰላችሁ? የእግዚአብሔርን መንግስት ሻኩላ ባዲያ ኢየሱስ ምንድነው? የእግዚአብሔር መንግስት ይዞ መጣ። የእግዚአብሔር መንግስት ሲመጣ የሰይጣን መንግስት ይፈርሳል። መቆም መቋቋም አይችልም። ኢቃማሮ ዳሊማ ሃሌሉያ ጅራ ኢየሱስ ኢላ ኢየሱስ ማል ቀበቴ ደፈ ቤቱሲን ሞቱማ ዋቀዮ ኢየሱስ ማል ቤቱሲን ሞቱማ ዋቀዮቲ ሞቱማ ዋቀዮ ሞቱማ ዋቀዮ ሰለፈረቲ ፊዴር ፊኤኝ ለፈትረቲ ፊዴ ሞቱማ ዋቀዮ ሰዋቀራ ሰናፈት ቢረገው ደንደኝ ሰናፈት ትገሉ ደንደኝቲ ኢየሱስ ፊዴር ፊ ሞቱማ ዋቃ እሰተርገታ ኢየሱስ ከሰተርገታ የእግዚአብሔር መንግስት የት ነው የምታገኘው? ኢየሱስ ውስጥ ነው የምታገኘው። ኢየሱስን ሳታገኝ መንግስት ሰማያትን ማግኘት አይቻልም። በር ነው ኢየሱስ፣ መንገድ ነው ኢየሱስ፣ እውነት ነው ኢየሱስ። ማራጃ ላቫንቶ ሃሌሉያ ጅራታ ደ ኢየሱስ ከራ ደ ኢየሱስ ኡጋ ደ ኢየሱስ ጅሬኛ ኢየሱስ ኢሳም መሌ ፍርቱን ጅሬኛ በረበራ ገሉ እንደንዳም ወሪ ኢየሱስ ክርስቶስን አርገተን ማለርቃ ቀቡ ቤታ ወረቃ ኤኝማ ሞቱማ ዋቃ ከርቲን ገለን ሻካባዶና ሃሌሉያ ቀብዳራ ኢየሱስ መነኬቲ ቀብዳራ ኢየሱስ ለጴኬ ኬሳ ሰሰይጣን ደገዬ በርሲሳ ደገዬ ታው ደደበው ወደየ የሮ በርሲሶን ሴራ በርሲሳን ይየም ቤቁ በርሰይጣን
Gaananii achi keessa ture afurri suni afurramaan sun jechuudha iyyeen beeku. ፈሪሳውያን ሲያስተምሩ ማለት ነው። ሕግ አዋቂ እዛ ጋር ሲያስተምሩ ማለት ነው። አንድ ቀን ምንም ብሎ አያውቅም። ከን ቁጭ ብሎ አሜን ብሎ ነው የሚገባ። ከሰው ጋር መጥቶ ማለት ነው ሰው መስሎ ማለት ነው ከሰው ጋር ተመሳስሎ ማለት ነው አሜን ብሎ ይሄድ ነበር። ኢየሱስ በገባ ጊዜ ግን አልቻለም። ነገሪ በሙሉ ማለት ነው ኢየሱስ በመጣበት ኢየሱስ ከገባበት ኢየሱስ ጋር ከደረሰ ማለት ነው መቆም አይችልም። መቋቋም አይችልም። የእግዚአብሔርን ቃል በኃይል በስልጣን በተሰበከ ጊዜ እግዚአብሔር መንፈስ በመጣ ጊዜ ወደ አንተ በገባ ጊዜ መንፈሲ ውስጥ የእግዚአብሔር መንፈስ በገባ ጊዜ ካራቫጃላሞን ሳዲያ ውስጥ ግን በሽታ መቀመጥ አይችልም። ውስጥ ሰይጣን ቢኖር ራሱ መቀመጥ አይችልም። ድንቀሪ ጅራ ኢየሱስ ሰይጣን ዱር ዋታ እኮ ጀደን በእነቱ እዩ jalqaben sin jedhe ኢየሱስ ጋፈን በርሲሱት ገ በርሲሳን ኢንፌ ካቤ ኢኒ ዱጋ ነማ በርሲሱ ኢኒ ከራ ነማ በርሲሱ ኢኒ ዳጋ ነማ ከን ኢኒ ፈያ ነማ ከን ኢኒ ሰይጣን ሰፈራ መንደራ አሪው ኢየሱስ ኢንፌ አቦ በርሲሱ jalqabe sagaleen ኢየሱስ አችት በርሲሴ ሰይጣን ዱር ሚጀቴ ፊ ነምቺ ዱር ሰይጣን ሚጀቴ ሱኔ keessa taa'uu dadhabee iyyuu jalqabe. Isa duwwaa isinitti fakkaate warra barsiisota seeraa warra kiristoosiin yeroo hundumaa ilma waaqayyo ta'uu isaayyuu amanuu didanii danqama qabanii rakkina qaban sanatti iyyuu dubbate jechuudha. Anis hin beekareen bifa biraadhaanii yoo warri barsiisotaa beekuudhaa baatanii manfas seexanni beeka jechuudha. Seexanni beeka atarra yoo beekuu baatte Yesuus gooftaa ta'uusaa Yesuus karaa ta'uusaa har'a yoo ati beekuudhaa baatte seexanni hin beekala. Seexan inni si goomsu sun jechuudha akkatiin beekni si godhu sun akkatiin hubanni si godhu sun Yesuus ilma waaqayyo jireenya ta'uusaa inni siin dhosse suni ofii isaatii beekalaa sitti hima. Si balleessuutii jedhee malee si fudhatee baduutii jedhee malee beeka. Seexan namicha keessa ture beekadhe ati maali jedhee Yesuus maqaasaa Yesuus qulqulluu ilma waaqayyo ta'u wanta ati dhufteef si beeka jedheen maa inni naan nu balleessuu dhufte jedhe dhimma keenya keessa maaltu si buuse. በእኛ ነገር ውስጥ ለምንድን ነው የምትመጣ? ለምንድን ነው የምትገባ አለ። በእኛ አየንዳ ውስጥ ለምን ትገባለህ ማለት ጀመረ ማለት ነው መንፈሱ። በቃ ግብ ውጣ አለ ኢየሱስ። ካሻ ካቡ ሃሌሉያ ውጣ ወገኔ ውጣ ከቤቴ በለው ውጣ ከስራዬ ቦታ በለው ውጣ ከነገሬ በለው በቃ ባዳ ውጣው ከቤቴ በለው እንዴ አንተ የምትረብሽ ውጣ በለው አንተ የምታሰንቅ ውጣ በለው ይወጣል። የእግዚአብሔርን ቃል መቋቋም አይችልም። ባይ መነኮት የዲን እኒ መነኮ ጀጡ ባይየዲን ሰገሌ ዋቀዮ ቀበዱት ባይየዲን ባይየዲን ቤገሬም ati ilma waaqayyoo jedheen ati qulqulluu ilma waaqayyo Yesuus nama Naazreetii taate sin beekaa jedheen dhimma keenya keessa maaltu si buusee jedheen maaliif nutti buutaa jedheen falmachuu jalqabeen gooftaa Yesuus waa gara biraa hattaasaa isitti fakkaate baay'ee keessaa jedheen baay'ee keessaa sin beeka siraanuu balleessuu yaaddee dhufteettiin jedhe ilma waaqayyo ta'uusaa warri fariisotaan beekanii beektu. ilma waaqayyo ta'uusaatti inamananii bar seexan ittaman seexan isaan gidduu ta'aa ture sun ittaman hin bareechuudha ittima ture jechuudha jarruun utuu isaan dhaga'aniiti bar kan inni achi keessa taa'ee dubbatee iyye taa'uu dadhabe sagalee guddaadhaan caraanuu jalqabe isaan gidduutti lafaannee wirriqqachiisee keessa ba'e ituu miidhin በእነሱ መሀል ጥሎ ማለት ነው ጮወጣ ሳይጎዳ ኢየሱስ ጌታ ነው። ኢየሱስ ባለበት እኮ ጉዳት የለም ወገኔ። አይ ብዙ ሰው ለምን እንደተጎዳ ታውቃላችሁ? ኢየሱስ በሌለበት ቦታ ነው የተጎዳ። ተጎዳ ወንድሜ፣ ተጎዳሽ እህቴ፣ ኢየሱስ ስለሌለበት ቦታ ነው። እሺ ኢየሱስ የሌለበት ቦታ ነው የተጎዳ። ኢየሱስ ባለበት ቦታ ጉዳት የለም። ሰውዬ እኮ ረጅም ጊዜ ከሱ ጋር የነበረ
ሳይጎዳ ወጣ እኮ ነው የሚለው የእግዚአብሔር ቃል ሳይጎዳ ኢቱም ሚድን ከዛ በሄዳም ከሚዳም ተቦሌሳ ቦሊቲ lafa Yesuus jirutti miti garti miidhamte shi lafa Yesuus jirutti miidhame gooftaa akkana godhe hin jedhina gooftaan lafa inni jiru miidhaan hin jiru ituun miidhin keessaa bahee jira dubbii waaqayyoodha namicha keessaa furrii hamaan ture maal godhe beektaa ituun miidhin keessaa bahee sokke baay'ee keessaa innan sokke jechuudha namicha kuffisee namoota gidduutti jechuudha lafaan dheedee sa keessa taa'aa ture sanatiyyuu sa keessa boqochaa ture sanatiyyuu maal godhe beektaa lafaan dheedee jireenya kee mana kee haala kee kan jeequ wanta suduraa qabate hundumaa lafa kaa'ee deemedin kadhadhu jirba keetiin jilbeenfadhu sagalee waaqayyo qabadhu irratti dubbadhu gooftaa Yesuus sagalee waaqayyo barsiisa ture dhaabbatee jechuudha wanta kun benneen barsiisaa ma jira waan baay'ee sinni bukeessa yeroo seexana hifannaatu ture waan jiru jira sirra sagalee masanatu humnaan barsiisaa ture jedha ማለት ሰይጣን ሲቃወም አይልም እዚህ ጋር ሲቃወም አልነበረም እንደዛ እያለ አይደለም እያስተማረ ነበር በኃይል ይላል በኃይል የእግዚአብሔርን መንግስት ያስተምራል እውነቱን ይናገራል የእግዚአብሔር ቃል ይናገራል ደግሞ እንደ ሌሎች እንደ ፈሪሳውያን አይደለም የክርስቶስ ትምህርት እንደ ባለስልጣን ዋው ሃሌሉያ እንደ ባለስልጣን ያስተምር ነበር እና ሰይጣን ያኔ ነው ቁጭ ብሎ መስማት ያቃተ ጋነኖ ያኔ ነው መጮህ የጀመረ ያኔ ነው ለምን ትነካኛለህ ለምንድን ነው የምትነካኝ ማለት ጀመረ ለመከራከር ገብቷል እግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ ደግሞ ሰውየውን ለማዳን እዛ ተገልጠዋል እዛ ታይተዋል አያችሁ ድንገት አይደለም ኢየሱስ የመጣ አመጣጡ በቤቲክ የመጣ አንተን የጠራ አንቺን የጠራ በድንገት አይደለም አስቦበት ነው በቃ ዛሬ አይደለም የእግዚአብሔር አየንዳ ዛሬ አይደለም አዳም አባታችን የመጀመሪያው ሰው በወደቀ ጊዜ ተናግረዋል እንደሚመጣ ይሄ ዛሬ ዛኔ ነው ለሴትየዋ ተናግረዋል ማለት ነው ከሴትየዋ የሚወጣ ከሷ የሚወለድ የእባብ ራስ የሚቀጠቅጥ ከሴትየዋ እንዲህ ነው ምናምን ነው ብለው አሳምሮ በክብር ቦታ የነበሩትን እግዚአብሔርን የሚፈሩት ከዛ እንዲወርቁ ያደረገውን እባብ ታሊኮ የመጣው እባብ ለብሶ የመጣው ሰይጣን ራሱን እንደሚቀጠቅጥ ያን ስለተነገረ ኢየሱስ ማለት ነው ድንገተኛ ነገር አይደለም ታስቦበት ታቅዶበት ነው እና ቤተ መቅደስ ውስጥ ለካ ጅሬ ተዘናንቶ ይቀመጣል ኢየሱስን ካላስተናገድክ ወገኔ ኢየሱስን ቤትክ ካላስገባ ቤተ ክርስቲያን ውስጥ ካላስገባ ተዘናንቶ ይቀመጣል ካንተ ጋር ማለት ነው ይዘምራል ምንም ችግር የለም ኢየሱስ ገብቶ በኃይል በስልጣኑ ገብቶ እሱን ካላስገባ ቤትክ ውስጥ የእግዚአብሔርን ኃይል የእግዚአብሔርን መንፈስ ካላስተናገድክ ዛሬ ማለት ነው ተመሳስሎ ቁጭ ብሎ ያመልካል በጣም ነው የሚያመልከው በቃ ያስመሰለ ማለት ነው እና የጌታ የኢየሱስን ትምህርት ግን የእግዚአብሔርን ትምህርቱን መንግስቱን ማለት ነው አይችልም ኢየሱስ ሲገባ ማን ይመስላችሁ የሚገልጸው ማን ይመስላችሁ የሚያሳየው አባቱን ነው እሱ የሚያከብረው ሁሌ ማለት ነው እግዚአብሔር ሲከበር ሰይጣን አይወድም ዛሬም ወገኔ ሆይ እግዚአብሔርን ስታከብር ካገኘ ሰይጣን አይወድም ይወደኛል እከሌ እንደዚህ ነው ምናምን እከሌ ምናምን ብሎ የለም ሰይጣን ነው ሰውን የሚጠላ በሰው ውስጥ ሆኖ ስለሚሰራ ነው እንጂ እና ሰውዬው ውስጥ እኮ የነበረ ማለት ነው እነዚህ ፈሪሳውያን ሲያስተምሩ ተቃውሞ አያውቅም ምንም ነገር ተናግሮ አያውቅም ድምፁ ተሰምቶ የት እንዳለ ራሱ አይታወቅም የጌታ የኢየሱስ ክርስቶስ ትምህርት በትክክል ከገባ ግን ቤተክርስቲያን ውስጥ ብዙ ነገሮች ይጣራሉ የእውነት ብዙ ነገሮች ወንፊት ከገባ ብዙ ነገር ይጣራል ዛሬ ግን ሰው ሁሉ ተመሳስለው
ቁጥር ስንት ነው ተብሎ ማለት በቁጥር ተቆጥሮ ሰው ይቀመጣል። እግዚአብሔር በኃይሉ በስልጣኑ በትምህርቱ በእውነት መንፈስ የእውነት መንፈስ እሱ በገባ እሱ ገብቶ ካጣራ ግን ብዙ ነገሮቹ ይለያሉ። አሪም ማለት ነው። የዛኔ ቤተ መቅደስ ውስጥ የገባ ቤተ ምኩራብ ውስጥ ነው ክርስቶስ የገባ የዛኔ ማለት ነው። ቤተ ምኩራብ ውስጥ ገባ እኮ በቃ አለ አይደለም። ሰዎቹ ሌሎቹ ያስተምራሉ፣ የኢየሱስ ትምህርት ለየት ይላል። አጋንንትን ያንጫጫል። ጮዬ ወጣ ከሰውየው ማለት ሰውየው ሰላም አገኘ ወገኔ፣ ተኝቶ አደረ። ችግሩ እኮ ምንድን ነው መሰላችሁ? ሰይጣን ጮ መውጣት አለበት እንዴ! ሰይጣን ጮ መውጣት እኮ እንደ ስህተት ትምህርት እኮ በተቆጠረበት ዘመን እኮ ነው በዚህ ሰዓት። ሰይጣን ጮ መውጣት አለበት። ቤተ ክርስቲያን ውስጥ ሰይጣን መቀመጥ የለበትም። የእውነት ኢየሱስ በገባበት ስፍራ ማለት ነው ሰይጣን ካለ ጮ መውጣት አለበት። እና አሁን እኮ በዚህ ዘመን ማለት ነው ሰይጣን መቃወም ራሱ ማለት ነው ጊዜ መውሰድ እንደተቆጠረ እንደ ጊዜ መውሰድ የሮ ከፍለተመት ዋንታ ያደሙፍ ሰይጣን ሙርሙን እዩ እንጅርጣም namni hundi calliseetiyyuu naamusa isaa eeggatee seexanatti zumbu'in jechuudha. Maqaa seexanaatuun dhahin jechuudha. Isheenoo maqaa si dhoowwate maal godhe maqaa dhoowwiifte. Isheenoo siin mormiti maal godhe mormuu baadhee sagaa kan si dhibu immoo. Atoo ittiin hin mormitu inni garuu siin morma inni garuu si lola. Waan guddaa si dhibu keessaa. Muka maqaa isaatiin kaasu jettee hojjetees inni nama si lola. Kana beektaa. Ennaa hojii isaa hojjechuun dhiisuu jechuudha. Ati dhiiftee iyyuu jechuudha. Si loluun dhiisuu jechuudha. Ennaa bara si'anaa keessa jechuudha yeroon akka fudhatamutti lakkaa'ame seexanaan hin mormamu seexanatti namni dubbatu hin jiru. Seexanni kabaja fudhatee bakka kabaja argatee ta'a jechuudha. Seexanni የሚቃወም ሰው የለም። በቃ ሰው ትቶታል። ለምን ሲባል ጊዜ እንዳይወሰድ ማለት ጊዜ እንዳይበላ እና ስለዚህ ሰይጣን ምን አደረገ? እድል ፋንታ አገኝተዋል። ፈሪሳውያን ማለት ነው ፈሪሳውያን ትምህርት ሳይፈራ ሰምቶ ሳይለቅ በሰውየው ስለምን እንደተቀመጠ ታውቃላችሁ? የነሱ ነገር ስለሚመች ትምህርታቸው ይመቻል፣ ስራቸው ይመቻል፣ አካሄዳቸው ይመቻል። ለምን ሲባል ምንድነው አካሄዳቸው? ክርስቶስን አያስተናግዱም፣ ክርስቶስን አያውቁም። ክርስቶስ ባልገባበት ክርስቶስ ያልገባ ቤተ ክርስቲያን ክርስቲያን ነው። ክርስቶስ ቤተ ክርስቲያን ነው። ክርስቶስ ካልተከበረበት ክርስቶስ ገብቶ ቃሉን በኃይል በስልጣን ካላስተማረ ሰይጣን ይቀመጣል። ችግር የለም፣ ችግር የለው፣ ችግር የለው። የእግዚአብሔር ቃል ሰይጣንን ተቃወሙ ይላል። ወደ እግዚአብሔር ቀረቡ፣ ወደ እናንተ ይቀርባል። ሰይጣንን ግን ተቃወሙ፣ ከእናንተ ይሸሻል ይላል። እና ትምህርታችን ሰይጣን የሚሸሽ መሆን አለበት። ጸሎታችን ሰይጣን የሚሸሽ መሆን አለበት። ስራችን፣ ኑራችን፣ ህይወታችን ሰይጣን የሚሸሽ መሆን አለበት። የሚመችለት መሆን የለበትም። ሰውዬ ውስጥ ያለ እኮ አንድ ቀን ጨዋ አቅም ለምን ሲባል ይመቸዋል። ትምህርቱ ይመቻል፣ አካሄዳቸው ይመቻል። ክርስቶስን ወደ ልባቸው ለማስገባታቸው ክርስቶስን ለመቀበላቸው ለሰይጣን ምን ይሆናል? ይመቻል። ሰውዬ ግን እግዚአብሔር ምን አደረገ? ጎበኘ። እግዚአብሔር ለሰው ልጅ ማለት ነው ይራራል። ምንም እንኳን ብታስተምር አንተ ክርስቶስ የክርስቶስ ኃይል የሌለበት የክርስቶስ ስልጣን የሌለበት ትምህርት ይዜ ያስተማርክ ግን ሰዎቹ በእስራት ውስጥ የተቀመጡ ሰዎቹ በበሽታ ውስጥ የተቀመጡ ሰዎቹ በድንዛዜ ውስጥ ቢቀመጡ አንድ ቀን ክርስቶስ ይመጣል። የእውነት ነው። አንተ ባለበት አንተ ያለበት ቤተክርስቲያን አንድ ቀን ይመጣል። ጎበኝት ይሆናል። ቤትክ እግዚአብሔር ይመጣል። ለምን ሲባል እግዚአብሔር ይራራል ለሰው ልጅ ለማዳን ነው። በቃ አንድ ጊዜ ምን አለ ሳምሶን? አንድ ጊዜ አስበኝ አለ። በጣም የሚገርም ማለት ነው። ሳምሶን በቀላሉ አልወደቀም። በነገራችን በቀላሉ አይደለም የወደቀ። ዝም ብሎ ተራ አይደለም። ታስቦበት ታቅዶበት አንድ የተባለ ሁለት የተባለ ነው እና ያቃል ማለት ነው። ህሊናው ያቃል። በቃ ብዙ ጎትጎታ ነው የወደቀ እና የመንፈሳዊ አይኑ የወጣ በቀላሉ አልነበረም ማለት ነው። በድንገት አይደለም ማለት ነው። በብዙ ጎትጎታ ነው።
በብዙ የነዘነሰች የጨቀጨቀች አትወደኝም ማለት ነው እያለች ጌታ ይገስጻት። አዎ ብዙ ጊዜ ማለት ቤተክርስቲያን በብዙ ጭቅጭቅ ውስጥ ነው የምትወርቀው። ከብዙ ጭቅጭቅ በኋላ ነው። ስለ ሳምሶን ብቻ ነው ሰው የሚሰብከው ወገቡን ይዞ። ዛሬስ ቤተክርስቲያኑ ምን ውስጥ ነው ያለች? ሳምሶን እንኳን መጨረሻ ላይ ምን አለ? አንድ ጊዜ ያስበኛል። አንድ ጊዜ የዘመኑ ቤተክርስቲያን እግዚአብሔር ማሰብ አለበት። የእውነት ነው። አንድ ጊዜ ቤተክርስቲያናችንን፣ አንድ ጊዜ ህዝባችንን፣ አንድ ጊዜ እግዚአብሔር ህይወታችንን እንዲያስብ መጸለይ አለብን ወገኔ። አንድ ጊዜ የመጨረሻ ጸሎት ጸለይ መነሳት፣ የመጨረሻ ጸሎት የመነሳት ነው። መነሳት ይሆናል። ሰው አንድ ጊዜ ብለው ወደ እግዚአብሔር ሲመለስ፣ ወደ እግዚአብሔር ሰው ሲመለስ አንድ ጊዜ ከተባለ እግዚአብሔር ይመጣል። አንድ ጊዜ ከተባለ ከወደከበት ቦታ ትነሳለህ። አንድ ጊዜ ብለህ ስትጸልይ ከህመም ትፈወሳለህ። ቤተ ክርስቲያን ይፈወሳል። እና ብዙ ጊዜ ነው የቆጠቆጠች ሴትዮዋ ደሊላ የተባለች ብዙ ጊዜ አቅዳ የእሱን ህይወት ለመጣል የገባች ሌላ ነገር ስራ የላትም። ቆሷ ቀን ሌሊት የምታስበው ሳምሶን መቼ ነው የምጥለው ነው። ሳምሶንን ለመጣል ደግሞ ገንዘቡ ተሰብስቧል። ለሷ የሚሰጥ የተጠራቀመ ገንዘብ አለ ከፍልስጤማውያን። መቼም ቢሆን መቼ ሁሌ ሲያስቡት የነበረ ሁሌ ሲያቅዱት የነበረ ነገር ነበረ። በቀላሉ አይደለም፣ በቀል ነበረባቸው። ስለዚህ ይህንን ሰው የእግዚአብሔርን ሰው መጣል አለባቸውና ብዙ ገንዘብ ሰብስበው እንሰጥሻለን አሉ። ከሳምሶን ፍቅር ይልቅ እሷ በገንዘብ ፍቅር ተነድፋለች። ከሳምሶን ፍቅር ይልቅ ሳምሶንን ለመጣል አቅዳለች። ኃይሉ አበርትቷል። በቃ ቀን በቀን ማለት ነው። ሰውየው በቃ ተዘናጋ። እግዚአብሔር ይገስጻት። ተዘናጋ። በቃ ዛሬ እንዲህ ይላል፣ ነገ እንዲህ ይላል። በቃ የሆነ ነገር ይላታል። የሸወዳት ነበረ። ግን መጨረሻ ላይ የመጨረሻው ነገራት። ናዝራዊ ስለነበረ ቁልፉን ነው የነገራት። ምስጢሩን ነው የነገራት። በቃ የዛኔ ነው አለቀላት። ከአፉ በወጣበት ጊዜ ነው ያለቀ። እሷ አሁን ሰውየው ነግሮኛል፣ ችግር የለም፣ ተዘጋጁ፣ ተሰብሰቡ፣ ጥግ ጥጋቸውን ያዙት፣ ጥግ ጥጋቸው። ዛሬ ቤተክርስቲያንን የሚያደክማት ቤተክርስቲያን ላይ የምነገር የምትጨቀጨቀው የሚጨቀጭቁት አንድ ቀን እኮ ሊጥሉት ፈልጎት ነው ወገኖቼ። ወይ ቤተክርስቲያን እኮ አንተ ነህ፣ አንቺ ነሽ። የቤተክርስቲያን ራስ ክርስቶስ ነው። አባቱ እላው ላይ ያለ ባለስልጣኑ እሱ ነው። ግን ራሷ ቤተክርስቲያን ምን አለ መሰላችሁ? ራሷ ስልጣን የራሷን ማስታደግ ትችላለች ማለት የራሷን ፍላጎት የራሷን ፈቃድ መጠበቅ አለባት። ምስጢራትን መጠበቅ አለባት። ከሰይጣን ጋር ማደራደር የለም። ከሰይጣን ጋር ጭቅጭቅ ሳይሆን መቃወም ነው። በቃ ያለምንም ነገር በቃ በዚህ በኩል ምንም ገደብ አይፈጠርለትም። መቃወም ብቻ ነው። ሰይጣን ከቤተ ክርስቲያን መቃወም ነው። ከአብያተ ክርስቲያናት መቃወም ነው። ከቅዱሳን መቃወም ነው። በቃ ለሰይጣን ጊዜ መሰጣት ምንም አያስፈልገው። ጨካኝ ነው። ነፍሰ ገዳይ ነው። ለሌላ አልመጣም ነው እኮ አለ ጌታ ኢየሱስ። እሱ ሌባው ሊገል ነው አለ፣ ሊያርድ ነው ይመጣ አለ። ለሌላ ነገር አይደለም የሚመጣ አለ። ለዚህ ነው ኢየሱስ ለምን እንደመጣ አውቀዋለሁ፣ እኔን ለማጥፋት ነው አለ። ሰውዬ ውስጥ ያለ ጋነን ማለት ነው። አራሲኪ ኩፋቲኒ ሳምሶኒ ሰልጳመት ምት የቹudha akkuma tasaattis miti jechuudha. Irruma yaadamee namtittiin dubartiin sun maal gochaa turte daliilaan jechuudha. Harran jettii bor jettii ati na jaallachaa hin jirtuumi sirrimattuu citinatti maa hin jirtuu tuna jaallatte citinatti himta turte jetti citini citi maal si fakkaati citini citi saamsoniin kuffisuudha citini citi saamsoniin yaada waaqayyoo keessaa baasuudhaan isheen barbaadaa turte jechuudha. Isheen jaalala saamsoniin tasayyuu hin beektu hin qabdu isheen jaalala qarshii qabdi
qarshii walitti qabamee fiitti jira. Warri Filisxeemotaa immoo ijaasa bahuudhaaf dhufanii jiru. Ijaa bahuudhaaf immoo Yihudaan ishee malee hin qaban. Karaa ittiin seenan hin qaban. Karaa biraa carraa hin qaban. Karaa isheetiin malee hin ta'u jechuudha. Karaa Daliilaadhaan malee hin danda'amu jechuudha. Daliilaan qophoofteetti qarshiin isheef qophaa'eera. Isheen immoo Saamsooniin kuffisuudhaaf qophoofteetti ija hafuura isaatii akka inni bahuudhaaf karoorsiteetti jechuudha. Kanaaf waldaan kiristaanaadha jechuudha. Salphaanumatti miti jechuudha. Yeroo hundumaa waa'ee Saamsoontu lallabama malee har'a immoo jireenyi keenya, jireenyi waldaa keenya, jireenyi keenya akkamittiiniti jireenya akkasii jalaa wanta seexanni jedhu fooniitiin dhiigaan fayyadame. Amma gaa yeroo sana Daliilaadha miti foon keef dhiigi keeyyuu siiniyyuu Daliilaa ta'ee jira jechuudha. Lubbuu kee balleessuudhaaf jechuudha. Subarra taa'ee jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa jechuudha eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Icciitinatti jettee abboo. Icciitinatti borisif taanis icciitinatti inni ooleema gaafa galuu isheen icciitima gaafatti. Daddabalee wanta akkasii gaafatamaa jira taana achirratti eeggadhu. Obboleessaa obboleettii eeggadhu. Fayyinni furtuuni kee fayyina keetiidha. Wanta biraan tuquun qabu. Jireenya ati jiraattu furtuu jireenya keetii tuquun qabu. Mana ol galtee iddoo ciisicha isaatii jirti barra. Iddoo adda biraa jirti sitti diinqa teesseeti barra. Kan namicha nyaatte. Diinqa isaa jirti barra. Iddoo boqonnaa isaatii jirti barra. Iddoo boraatii isaatii turtee barra. Achi teesseeti barra kan isheen icciitii jireenya isaatii irraa fudhatte. Hunuma qortika cal jettee. Hanga maalitti hanga icciitii jireenya isaatii bartutte jechuudha. Baay'ee rakkiste. Innaan guyyaa tokko maal jedhee waan tokkotti meeqa maal godha. Wanta icciitii ta'e sanatti mee. Rifeensa mataa isaatirraa akka humni isaa jirutti dubbate. Kanaaf kottaan mana michinatti beera waan jiru. Rakkoon hin jiru kottaan qarshii isaanii walitti qabatanii. Qarshii walitti qabanii fi dhufan namicha qabatan ija keessaa baasan daakuu daasisan. Na yaadadhu dhe. Waldaan bara kanaa na yaadadhu qabdi Waaqayyo. Eessatti akka jishee ba'e. Eessatti akka ciitii harcaafte. Baruu qabdi. Kottaa itti biyya lafaatii wal taatee ciitii harcaafte beektaa. Iji ishee keessaa ba'e beektaa. Iji kiristaanaadhaa yoo hin ilaalu ta'e hin danda'amu. Wanta hunduma tolu fakkaata jechuudha. Yoo iji ilaaluudhaaf kenname bitaa. Ija fuuraadhaa ilaaluuf kenname. Iji waldaa kiristaanaadhaa eegamuu qaba. Qaroon ishee eegamuu qaba jechuudha. Qaroon ishee tuqamuu qaba jechuudha. Icciitii walii hiruudhaan kottaamee walii yaaneetiyyuu icciitii walii hirraa. Icciitii waldaa kiristaanaan hiriin biyya lafaatti. Hin haasa'in. Gadi baaftee hin haasa'in. Wangeelaa haasa'i. Wangeelaa haasa'i. Humna wangeelaa. Isa kana humni seexanaa kan iyyee ba'u. Namicha keessaa iyyee ba'e. Gooftaa Yesuus waan biraan dubbanne waa'ee humnaan barsiisaa ture. Yeroo sana seexanni iyyee ba'e jechuudha. Namicha keessaa. Kanaaf gaafa hundumaa maal gochuuti qabna? Dubbii Waaqayyoo keessa of dhokachuu qabna. Dubbii Waaqayyoo keessa dhokachuu qabna. Waldaan kiristaanaa dubbii Waaqayyoo keessa dhokachuu qabdi. Sakara sana hin jedhin dubbii Waaqayyoo lallabi. Garri itti goranii bara kana keessa ba'an eessa beektaa dubbii Waaqayyoo keessa duwwaadha. Karaa biraadhaan ba'uun hin danda'amu. Namoonni balbala baay'ee qabu kan ittiin ba'an. Tooftaa baafataniiru. Yoo kutaan kun ta'uu fidee, yoo isteetiin kun ta'uu didee isteetii biraatti fiiganan. Yoo kutaan kun ta'uu fidee kutaa biraa dhaqanami. Yoo gandi kun hin taaneef ganda sana dhaqamnami. Yoo biyyi kun hin taaneef biyya biraa deemanami. Waan baay'ee sinni bukeessa iddoon itti baqatanii ba'an mootummaa Waaqayyoo duwwaadha. Dhala namaaf kan kenname jechuudha. Qilleensi namaa mijachuu didee namni iddoo jijjiirrachuu danda'a rakkoo hin qabu. Jireenyi mijachuu fidee namni iddoo jijjiirrachuu danda'a rakkoo hin qabu. Akkuma foon keetiif akkuma kanaa akka mijatu barbaaddu Kiristoos Iyesuus jireenya dhugaadha karaadha. Isa jalqabaa mana kee keessaatii iddoo olaanaa Kiristoosiin kenne. Innaa namooti baay'een dubbii isaatiin lapheen isaanii rukutame. Baqaaluu libbaachoota nakkaa. የእግዚአብሔር ቃል ብቻ ነው የሰው ልብ የሚያገኘው። ድቢ ዋቀዮ ዱዋዳ kan laphee namaa argatu. Mana kee argatu dubbii Waaqayyo. Dhala kee argatu dubbii Waaqayyo.
gaa'ila kee argatu dubbii waaqayyo. Waldaa kee argatu dubbii waaqayyo. Biyya keenya saba keenya argatu dubbii waaqayyo. Waldaa keenya argatu dubbii waaqayyo. Firoota keenya maatii keenya argatu dubbii waaqayyo. Yoo dubbii waaqayyo nama arganne biyya lafaan nama argata. Yoo dubbii waaqayyo nama arganne seexana nama argata. Namicha keessa argatee inni keessa taa'aa ture bineensichi seexanichi sun jechuudha. Gaafa dubbii waaqayyo dhaga'ee gaafa dubbii waaqayyo namicha laphee rukute. Seexanni akkamittiin nama keessa baabeettu yoo dubbii waaqayyo laphee kee rukute dubbii waaqayyo laphee si rukutu innaa ta'e. Dubbii waaqayyo laphee keetti hin bu'u innaa ta'e. Dubbii waaqayyoodhaaf iddoo sin qabdu sodaa sin qabdu innaa ta'e waan gara biraa jirachuudha. Wanti tokko jirachuudha iddoo kee keessa. Wanti tokko jirachuudha teessoo laphee kee keessa jechuudha. Yoo dhuguma gooftaaf iddoon qabaanne yoo gooftaadhaa dubbii waaqayyoof laphee kee laanne jechuudha. Laphee cabaa isaatiin dubbii waaqayyoo hin dhageessu ta'e. Keessa kee keessa akkati lapheen kee jabaatu wanti si godhe jirachuudha. Mootummaa ta'e jirachuudha. Mootummaa ta'e mootummaa seexanaa jechuudha. Innaa kanaaf yeroo hundumaa maal gochuutu nurra jiraata beektusin mootummaa waaqayyoo isa kamiidha? Mootummaa seexanaa isa kamiidha? Mootummaa waaqayyoo mootummaa nagaa qabudha. Dhugaa isaa dubbachuudhaaf jechuudha. Namni nafarfamaa hin goolamaa namni nagaan qabu. Garuu itu waan tokko hin qabaatin nagaa kan sii kennu mootummaa waaqayyooti. Hin qabdu waa garuu nafarfamtu. Tasgabbii qabda. Maal beektaa? Mootummaa waaqayyoo keessa kee gala jechuudha. Baalaansii kee eddee akkati jiraatu si godhachuudha. Akkuma barbaaddetti qilleensi gamanaa ol akka inni gadi akka inni sin oomne kan si godhees qabee jiru maal jechuudha? Mootummaan waaqayyoo keessa kee keessaa iddaa hundee qabateera jechuudha. Tasgabbii kan qabaatte wanta meetii fi warqee qabaatte miti. Waan qarshii hedduu qabaatte miti. Waan jireenyi kee waan tumtuusaa wal ta'e miti. Gurmaa'e miti. Dhugaan isaa sitti himaa hundumaa qaba namni rafeen bulu. Abbaan qabeenyaa tokko hundumaa qaba rafeen bulu. Rafeen bulu maaliif beektaa? Kiristoosiin of keessaan qabu taanaan namni boqotee bulu. Kan boqochiisee bushuu saantima tokko tuuti hin qabaatin jechuudha. Yesus yoo mana kee jiraate, Yesus yoo keessa kee jiraate nagaatti ciftee bulta. Beektaa? Yesus iddoon hin jirre, Yesus mana hin jirre jeeqama bulu. Babeetiik Yesus kalellee ሁሉም ኖሮክ ሁሉ ነገር ተሳክቶ ሁሉ ነገር ስኬታማ ሆነ ሳለ ክርስቶስ በቤቲ ካለ በቤቲ ከሌለ ክርስቶስ በኑሮኪ ውስጥ በህይወቲ ውስጥ ከሌለ ሰላም የለህም፣ እንቅልፍ የለህም። አንድ ጎረቤት ድሃ ተኝቶ ያድራል ማለትም ትክክለኛው እንቅልፍ ተኝቶ ያድራል። አንተ ግን የተረበሽክ ነው። ስትፈልግ ግድግዳ ላይ ትሄዳለህ። መንፈሲ በቃ አገር ወደ አገር ዝም ብሎ ሰይጣን ይዞ አንተን ሰው ተኝቶ ያድራል። አንተ ግን በቃ ያላት ማር ዝም ብሎ ከምንም ጋር ያላት ማር ከሳት ይፈራል። እንዴት አደርጋለሁ ትላለህ። ብዙ ነገር ታስባለህ። እንዴ ያንተ ብርች ይያሉ ያንተ አፍት ይያለ እኮ ነው አንተ በተጨነቀው። ለምን ሲባል ክርስቶስ ስለሌለክ ማለት ነው። ሁሉ ነገር ኖሮ ሰው ክርስቶስ ከሌለ ሰላም የለውም፣ እንቅልፍ የለውም፣ ጤናም የለውም። በነገራችን አንዳንድ ጊዜ እግዚአብሔር አንተን ለማስተማር ሲፈልግ ምንም የለህም ግን ሰላም አለ። ስትፈልግ ጤናም ላይኖርህ ይችላል ግን ሰላም አለ። ሰዎቹ ጤናም እያላቸው ሰላም የላቸው፣ ሁሉ ነገር እያላቸው አንተ ግን በጌታ ሆነ ማለት ነው። እግዚአብሔር ሁሉ ጊዜ አለ ብሎ ማለት ነው። አንተ ለማስተማር ፈልጎ ማለት ነው። አንተ እንድትታገስ የሆነ ነገር አንተ ጋር እንኳን ቢኖር ማለት ነው። በመቼም ቢሆን እግዚአብሔር ሰውን በመከራ ያስተምራል ማለት አይደለም። አንዳንድ ጊዜ ማለት ነው ሳትማር አታስተምረውም። ህይወቲ ማለት ነው እንድታስተምር እግዚአብሔር ከፈለገ ትዕግስት የሚባል አለ። ትዕግስት የሚባል በገንዘብ አይገዛም። በቃ ትታገሳለህ። የገፈተሩክ ትታገሳለህ። እየጠሉት ትታገሳለህ። ሳትጠላ ይጠላሉ። በቃ ምንም ሳታደርጋቸው አንተን ግን ሊጎዱ ይፈልጋሉ። ይህን ሁሉ ነው የምትታገሰው።
ምን አላጠፋም። ሳትሳደብ ይሳደቡሃል፣ ሳትራገም ይራገሙሃል፣ ሳትጠላ ይጠሉሃል። ለክፉ ነው የሚፈልጉክ። የዛኔ ምንድን ነው የምታደርገው? ትታገሳለህ። ስላንተ የሚዋጋ እግዚአብሔር ስለሆነ ማለት ነው። እና አንዳንድ ጊዜ በአንተ ጋር ያለ አንዳንድ ነገሮች ማለት ነው አንተን ለማስተማር ነው፣ አንተ እንድትታገስ ለማድረግ ነው። እና ትዕግስት ነው በቃ የገዛ በቃ ያንተ ሰው ሆኖ አንተን አንዳንድ ጊዜ የሚያስጨንቅ ሊኖር ይችላል፣ አይታወቅም። እግዚአብሔር በብዙ መልክ ማለት ነው ትዕግስት ሰው እንድታገስ ያደርጋል። እግዚአብሔር ትዕግስት ያስተምራል ማለት ነው። እና ከዛ በኋላ ስታልፍ ራሱ ማለት ነው እኔ ነኝ እንደ እስከምትል ድረስ እግዚአብሔር ነገሮቹ ማለት ነው እንድትታገስ አድርጎ ትምህርት ጥሎ ነው የሚያልፈው። የዛኔ ግን ያንን በተማርክ ጊዜ ማለት ነው ያንን የተቀበልከ ትዕግስት ማለት ነው ነገ ማለት ነው ትዕግስት የሌለውን ሰው ይዘ በእጅግ ማለት ነው ሰውን ማቆም ትችላለህ። ትዕግስት የሌላቸው ሰው እንዲታገሱ ማድረግ ትችላለህ። ትዕግስት ለሌላቸው ሰዎች መድኃኒት ይሆናል። ምሳሌ ነው የምትሆነው ማለት ነው። ዛሬ የምታደርገው ነገር፣ ዛሬ የምታልፈው መንገዶች በሙሉ ለነገ ለሌሎች ለትውልድ ትምህርት ይሆናል፣ በረከት ይሆናል። ከአንተ ብዙዎች ሰዎች ማለት ነው ይቀበላሉ፣ ብዙ መማር ከአንተ ይማራሉ። መጽሐፍ ቅዱስ በነገራችን መጽሐፍ ቅዱስ ማለት ነው በዚህ በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ የምንማረው ዝም ብሎ አይደለም። በህይወታችን ውስጥ ገብቶ ልክ ፋብሪካ ውስጥ ማለት ነው ስንዴ ይገባና ሉቄት ሆኖ ይወጣል። የእግዚአብሔር ቃል አንተ ውስጥ እየገባ አንተን ያስተምራል። በቃ ጨምቃል፣ ዘይት ያወጣል። ገባ? ዘይት እንዴት ነው የዘይት ፋብሪካ ምናምን? የእግዚአብሔር ቃል አንተ ውስጥ ሆኖ ማለት ነው ህይወትን እያጨመቀ ሰው ያደርጋል። ሰው አትሆንማ በእግዚአብሔር ቃል ካልተጨመቅ። እግዚአብሔር ቃል በአንተ ውስጥ ሆኖ ካልሰራ፣ አንተን ካልሰራ አንተ ሰው አትሆንም። ዝም ብለህ በቃል አይደለም መኖርና መውጣት መግባት ብቻ እኮ አይደለም ኖሮ ማለት። ህይወት ከእግዚአብሔር ጋር ማለት ነው የምትወጣ የምትገባ፣ ከእግዚአብሔር ጋር የምትነጋገር ከእግዚአብሔር ቃል ጋር ስትሆን ብቻ ነው። እንደ እግዚአብሔር ቃል ስትሆን ብቻ ነው። እና ዱቢ ዋቀዮ ቀበቴ ዱቢ ዋቀዮ ኩን ሲበርሲሳ አከ ዱቢ ዋቀዮ ተሮ ተኮ ጅሬኛ ከከሰት ዋንቲ ቁን ነሞቹ ነመቱትን ጅብን ነመስ ጅቡ ደንዳአ ነመቱ ሲነረብሲን አትነረብሲሲ አረብሱ ደንደኡ ቱትን ኢቢሲ ኢቡ እና ኩማሉ እንዱማ ማሊፍ ታጀት አከተ ኦብሲቶዳ ሰስጅቡ አከቶብሲቶፍ ሰስዲቡ አከቶብሲቶፍ ሲኢባ ጅራ ወራበተጆ ኢባ ማጅርታ አቹ ወራበተ ኢባ ሜቹ ደገዲሲ ደመቹ ምቲ ሲዲባ ዶን ገዲፍቱን አባተ ገንጀቴ ማል አገርሲሳ ቦሪ keetii fi jabina ta'a jechuudha. Warri fakkeenyaaf warri ispoortii dhandhaaf jajjabina jedhanii qaama ijaaruudha jedhanii maal jedhanii jajjabina naam jedhanii maal jedhaniiti iyyuuti ispoortii garaagaraa bifa garaagaraadhaan jechuudha. Ispoortii kan harka isaanii gargaaruu danda'u, miilla isaanii gargaaruu, dugda isaanii gargaaruu, qaama isaanii guutuu kan gargaaruu, sammuu isaanii gargaaruu danda'u maal godhu bifa garaagaraadhaan ispoortii hojjetu jechuudha. Innaan jireenyi kiristaana tokkodha jechuudha. Yeroo hundumaa jechuudha. Dubbii waaqayyoo kanaan jechuudha. Dubbii waaqayyoo kun maal godha? Isa tottosha jechuudha. Isa dhidhiiba jechuudha. Isa sukkuma jechuudha. Innaa yeroo tokko tokko dubbii kanaan bullooftee bakka utuu namni tokko si rukutin lapheen kee cabee bullaa'ee dubbii kana dhageessi gaafa walumaa si hojjetaa jira jechuudha. Si hojjetaa jira keessa kee jechuudha. Gaafa hojjetamte immoo nama hundumaaf taatu hojjetamaanii nama hundumaatu qarshii hedduun barbaada waan hojjetame. Afrikaa keessa galee ba'a. Amma fakkeenyaaf sindee dhaqanii daakaniitu qamadii daakanii baasu. Daakuu ta'a miti nama hundumatu barbaada. Daakuun kun immoo manni waan baay'eedhaaf ta'a. Qamadiin kun waan baay'eedhaaf ta'a. Iddoo baay'ee ga'a waan baay'eef ta'a. Waan baay'ees hojjeta jechuudha. Kanaaf namni hundumtu maal godha? Qarshii fudhatee barbaada jechuudha hojjetamaa kana. Kanaaf gaafa ati hojjetamtee dubbii waaqayyoo kana keessaa baate nama baay'eef taata, dhalootaaf taata, dhalootas si barbaada. Dhalootatu keessa keeti nyaata nyaata. Wangeelli afaan qabaatee si keessaa dubbata. Bishaan ta'ee si keessaatii diddiga jechuudha. Namoota baay'eetu irraa dhuga jechuudha. Namoota baay'eetu itti hirmaata jechuudha. Ilmalee kiristaana ta'anii an kiristaanaa kiristoos fudhadheen ta'aa jira. Akkanumattiin natti bu'inaa sanitti bu'u wanta akkasiin jiru. Namatti bu'uun jira, itti bu'uun jira. Itti bu'uun jira, natti bu'inaa jechuu hin danda'amu. Sitti bu'u, itti buuta. Sitti bu'a dubbii wangeelaa. Namatti bu'a jechuudha.
Kanaafi ulfina keenya eeggachuudhaan natti hin dubbatinii sittin dubbadhu jechuudhaani yeroo baay'eedhaaf taa'uun ni danda'ama rakkoon hin jiru garuu maal godharee wanti nyaatamu hin jiru garuu maal godharee jireenyi hin jiru garuu maal godharee wanti argamu hin jiru garuu maal godharee iji hin jiru maal jedhaa sibiila qaraa jedha dubbiin waaqayyoodha sibiilli sibiila qaraa kan akkuma kanadha hiriyyaan hiriyaasa namni sitti dhiyoo jiru tokko inni si qara nama sitti dhiyoo jiru tokko inda'uun baay'ee nama jibbitu faa ta'uu danda'a nama si qaruudhaan namatti baay'ee hin jaallannes ta'uu danda'a yeroo tokko nama baay'ee sin jibbanii achi keessa qorichi keessa jira ta'a tarii hin beektan nama si baay'ee jibbitan qorichi kee nama baay'ee si jibbuu qorichi isaa si keessa jiraachuu danda'a namatti baay'ee jibbitu keessa immoo qorichi kee jiraachuu danda'a kanaafi yeroo hundumaa eeggachuu qabna jechuuti eeggachuu qabna baalaansiidhaan wantoota hundumaa isa si miidhuttis itti siqxanii miidhamuu miti wanta hundumaa ilaaluu qabna ija fuuraadhaan madaaluu qabna jechuudha akka sagalee waaqayyootti ilaaluu qabna jechuudha iddoo baqadhaa jedhamu jira sagalee waaqayyoo keessa jechuudha baqadhaa kan jedhamu jira beektamini iddoon baqatan jedhachuu kooti dhuguma uumamillee jannataatti iddootti baqattu jira isa akkamiin isa akka saamsooniin faa nyaate jechuudha isa akka Yoosef faa dhiisee baqate jechuudha Yoosef maaliin lubbuu isaa baafate maaliin jireenya isaa baafate maaliin mul'ata isaa baafate hin baqate iddoo itti mul'ata kee baafattu isa akka Yoosef faa baqate baqachuudha harkatti kennitee nan danda'a maqaa Yesuusiitiin jettee maqaa Yesuusiin jettee wanta hin bulleessine tokko wanta moone tokko jiraachuu danda'a jechuudha maqaa Yesuusitu mo'achuu miti situ immoo maqaa Yesuus qabatte iddoo sanatti jechuudha waaqayyo siif hin ayyamne jechuudha iddoo waaqayyo hin ayyamne maqaa Yesuus qabadhe dhaqee mo'attee hin dhaqin waaqayyo hin ayyamne amma ta'etti Kiristoos nama fayyisuutu hayyama waaqayyooti karaafi Kiristoos isa hayyama waaqayyoo ta'e fudhattee lafa hayyama waaqayyoo hin taane dhattee nammoo fakkeenyaaf gaayilaan deemtee gaayila sirrii hin ta'in gaayila yaada waaqayyoo hin ta'in akeeka waaqayyoo hin ta'in tajaajila akeeka waaqayyoo hin ta'in bifa garagaraa jira jechuudha tajaajilli illee ta'u akeeka waaqayyoo ta'uu qaba jechuudha ganda keessa jiraattu mana keessa lafa tirattu hundi isaa jechuudha akeeka waaqayyoo ta'uu qaba namni waan namaan jedheef hin ta'u kottu nama jedhee si waamee miti hundumtuu si waamnaan duukaa deemuun hin jirtu adda baaftee deemuu qabda jechuudha walii baaftee adda baaftee deemuu qabda jechuudha gooftaan Yesuus mana qulqullummaatti galee gisee barsiise yaada abbaa isaatii ture iddoo sana dhaqee jechuudha seexana achi keessa jiru baase iddoo xullee maaltu ta'a jechuudha jijjiirama ta'a jechuudha miidhaan inni nama miidhaa ture sun namichi keessa inni ture sun tuun miidhin keessaa sokke lafatti geessu hundumaa fayyina ta'a jechuudha gaafa keekaaf karoora waaqayyoodhaan deemtu jechuudha innaa iddoon baqatan jirachuu barbaadeetti maqaa Yesuus fudhadhee naqee mo'aa maqaa Yesuus hin qabaa Yesuus nu wajjin jira jechuudhaani iddoon dhaqamuun irra hin jiraanne iddoo hin hayyamamne jira jechuudha kanaaf firoota koo obboloota koo waaqayyo akkanaaf isiniif qabutti dubbiin isaa duwwaan akka laphee keenya rukutu dubbii waaqayyoodhaan lapheen jaraa rukutame dubbii waaqayyo laphee keenya rukutu qabachuudha dubbii waaqayyo waldaa keenya keessa galuu qaba dubbii waaqayyo inni laphee namaa rukutu saba waaqayyo keessa seenuu qabachuudha inni itti barsiiftu inni itti dubbattu nama keessa seenuu qabachuudha namoota fayyisuu qaba jechuudha seexanni itti rukutamee iyyee ba'uu qaba jechuudha yes yeroo seexanni itti iyyee ba'u hin dabarre yeroo hundumaa lafa jiru iyyee ba'uu qaba yeroo hundumaa yerootti yeroo maleettis jechuudha iyyee ba'uu qaba iyyasaa duwwaa dhaga'u miti sagaleen waaqayyoodha akka dubbii waaqayyootti hojii seexanaa mormuudhaan jireenya keenya keessa hojii keenya keessa haala keenya keessa wanti hin barbaachifne fayyisuu qaba jechuudha galanni waaqayyootiif haa ta'u አላስፈላጊ ነገሮች በሙሉ ማለት ነው የሰይጣን ፍቃዶች የሰይጣን ሐሳቦች በሙሉ ማለት ነው ከኛ መራቅ አለበት እና ደግሞ እኛ መሄድ የሌለብን አለ ልክ ሳምሶን ገብቶ የወደቀበት ማለትም የእግዚአብሔርን ሐሳብ የእግዚአብሔር ፈቃድ የጣለበት ቦታ አለ ደግሞ ዮሴፍ አለ መጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ የምንማርበት ጥሎ የሸሸ አለ ጥሌ የምትሸሽ አለ እሺ ዝም ብሎ በኢየሱስ ስም እኔ አሸንፋለሁ ከኔ ጋር ያለ ያሸንፋል ብለ አሸናፊ ነው በእርግጥ ግን የሰው እንዲድንበት የተሰጠ ክርስቶስ የእግዚአብሔር ፈቃድ ነው እግዚአብሔር ፈቃድ የሌለበት ክርስቶስን የእግዚአብሔርን ፈቃድ የሌለበት
ምንም ቢሆን ይሴ ገብተ እግዚአብሔር ፈቃድ ስለሌለበት ማንም ትዳርም ሊሆን ይችላል፣ ምንም ሊሆን ይችላል፣ አገልግሎትም ሊሆን ይችላል። የሚያስጥል ከሆነ ያን የእግዚአብሔርን ፈቃድ ካንተ ውስጥ የሚጥል ከሆነ የእግዚአብሔርን ሐሳብ የእግዚአብሔርን ፈቃድ በውስጥ ያለውን ነገር የሚያጠፋ ከሆነ የትኛውን ቦታ በጥያቄ እግዚአብሔር ፊት ማቅረብ መጠየቅ አለ። ጥያቄ እግዚአብሔር ይመልሳል። ፈቃዲ ነው አይደለም ተብሎ ይጠየቃል። ኢየሱስ ጌታ ነው። በቃ እንደዚህ ነው። ያንተ ፈቃድ ነው፣ ያንተ ሐሳብ ነው። ሰው ሁሉ ግሪ ስላለበት አይቻልም። ሰው ስለሄደበት አይደለም፣ ሰው ስለበላበት አይደለም፣ ሰው ስለነካ ሁሉንም ያነቃመኛ እግዚአብሔርን እንጠይቀዋለን። ምንም እንኳን የሚበላ ሊሆን ይችላል፣ ኑሮ ሊሆን ይችላል፣ ምንም የሚመች ነገር ሊሆን ይችላል። ብር እንደዚህ ተከምሮ ሊመጣ ይችላል። እግዚአብሔር ፈቃድ ነው። ኧረ ደግሞ ሀቱ ቀበኒሞ ከበላ ጋፈቱ እንጀዳም እንጋፈተማ waaqayyoon wanta tokko argadde qarshii argadde jette tuullaa san argadde jette itti buunne fadha keeti akeeka keeti yookaan seetan fide fuula kee dura tuulee mana waaqayyoo keessaa yaada waaqayyoo keessa baasuu danda'a wanta ta'e gaa'ila fakkaatee sitti dhufuu danda'a wanta yaada waaqayyooti kun akeeka keeti kun karoora keeti kana keessa jirta waaqayyoon jechuudha. Atol deebii ulaa kee cufadhu waaqayyoon gaafadhu. Waaqayyo ulaa kee cufatteetu jirtu mana keessatti qophaa keetti gurra keetti tasaasa. Yaada kooti siin jedha yookiin immoo yaada koo miti siin jedha. Hundumaa waaqayyoon gaafachuun gowwummaa miti. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Innaa waaqayyoo ilmi waaqayyoodha lafa seexanni jiru dhaabbatee ituu inni barsiisee seexanni immoo achii bahee deemu sagalee kana keessaa arginee jira jechuudha. ሰይጣን ባለበት ቦታ ሆኖ ሲያስተምር የእግዚአብሔርን ቃል ሲናገር ሰይጣን ከሰውየው ወጥቶ ሰውየው ሰላም ሲያገኝ አገኝተና በዚህ ቃል ውስጥ ማለት ነው። እና ወገኖቼ ሆይ ሁሌ ማለት ነው የእግዚአብሔርን ሐሳብ የእግዚአብሔር ፈቃድ ምንድነው? እንደ እግዚአብሔር ቃል እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ የእግዚአብሔርን ቃል መስማት ልባችን የእግዚአብሔር ቃል መንካት አለበት። ለጴ ከኘት ዱቢ ዋቀዮ ቡቀባ ሰገሌን ዋቀዮዳ ቁምነቀባ የእግዚአብሔር ቃል ስልጣን አለ። የሚገዛ ስልጣን ማለት የሚገዛ ስልጣን ማለት የሚመራ ከናፊ ሰገሌ ዋቀዮ ጅሬኛ ከኛ ከኬሱ ቀባ ሰገሌ ዋቀዮን ከኬፈሙ ቀብና በእግዚአብሔር ቃል መመራት አለበት የኛ ነገር በሙሉ ማለት ነው። የእግዚአብሔር ቃል ደግሞ ለመንገዳችን ምንድነው? ብርሃን ነው። ለኑሮአችን፣ ለትዳራችን፣ ለቤታችን፣ ለሁሉ ነገራችን የእግዚአብሔር ቃል ምንድነው? ብርሃን ነው። ይመራናል ማለት ነው። Sagalee waaqayyoo ifa keenyaaf, jireenya keenyaaf, gaa'ila keenyaaf, daa'ima keenyaaf, waan hundaa keenyaaf sagalee waaqayyoo maalidha? Ifa keenyaadha. Inna sagalee waaqayyoo kanaadhaani sagalee waaqayyoo humna qabaa, humna seexanatti bu'ee kuffisu qabaa, seexana rukutee jireenya namaa keessaa ari'uu qabaa, nama fayyisuu qabaa. Sagalee waaqayyoo iddoo qabaadha, yeroos qabaadha jedha. Waaqayyo guddaa sinaa eebbisu ለእግዚአብሔር ቃል ጊዜና ቦታ ይኑራችሁ። እግዚአብሔርን ቃል አክብሩ። ለእግዚአብሔር ቃል ደግሞ ተገዙ። እግዚአብሔር ደግሞ በእናንተ ውስጥ ስራውን ይሰራል። ኢየሱስ ጌታ ነው። ርኩስ መንፈስ በቤታቸው ርኩስ መንፈስ በነገራቸው ውስጥ እንዳይቀመጥ የሚያደርግ የእግዚአብሔር ቃል ብቻ ነው። እግዚአብሔር ቃል የማይፈልግ ሰይጣን ብቻ ነው። ቃሉን እንድትፈልጉ ቃሉን እንድታነቡ ብዙ ጊዜ ማለት ነው ፍላጎት የላቸው። ለምን ሲባል ሰይጣን አይፈልግም። ስጋቸው ራሱ አይፈልግም። ጫና ነው የሚፈጥረው። ይሄን አርጊ ይልሃል። ግን የእግዚአብሔር ቃል በመጀመሪያ በውስጣችን መንገስ አለበት። ዱቢ ዋቀዮን keessatti moo qaba ni jalqabaas waaqayyo sagalee isaa ta'uu qaba. Waaqayyo guddaa sinaa eebbisu. Har'a kan hin qabu ammaatti yeroo kana kan ture yeroo manas kanarratti xumuraa yaa biraan ola garratti nagaatiin naa tura ሌላ ቀን እስከምንገናኝ ድረስ በሰላም ቆዩ። ተባረኩ። እግዚአብሔር ቃሉን ይባርክልን። ቤታችሁን ያስጨነቀ የእናንተን ነገር የያዘ ሁሉ በሰላም ጥሎ በእግዚአብሔር ኃይል ከእናንተ ቤት ከእናንተ ነገር ከጤናቸው ከሁሉ ነገራቸው ከሰውዬ ውስጥ የነበረ ጋናን ጥሎ እንደሄደ የእናንተን ነገር በረከታቸውን ሁሉ ጥሎ ሰይጣን መርገም ጥሎ እንዲሄድ በጌታ በኢየሱስ ስም የእናንተ ቤት የእናንተ ነገር ሁሉ በእግዚአብሔር ቃል በእግዚአብሔር መንግስት በእግዚአብሔር ስልጣን የተያዘ የተከለለ ይሁን።
wantoota keessan hundumaa qabeenyaa keessan, biizinasii keessan, gaa'ila keessan, daa'ima keessan, fayyaa keessan hundumaa namummaa qabee jiru. Humni hafuuramaa namicha kuffisee tummiidhaan keessaa akka bahe, tummiidhaan jireenya keessan, tummiidhaan gaa'ila keessan, waan hundaa keessan wanti qabee jiru gadhiisee asokkuu maqaa Yesuusiin Waaqayyoo eebbifamu jiraadhaa. Isinin jaalladhaa. Eebbifama.